Beeteleemiin keessatti fayyisaatu dhalate hunduu ka'ee alabsu humni mootummaa isaati gateetti isaarra jira aangoo du'aa kan cabsu kutaa biyya Yihuudaa Beeteleemiin keessatti fayyisaatu dhalate hunduu ka'ee alabsu humni mootummaa isaati gateetti isaarra jira aangoo du'aa kan cabsu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yaadoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. Inni waaqa kan ture sagaalee foon uffate ifni dukkaana ibsu inaaf inni labsame masiitu nuuf dhalate hundumaa kan araarsu. Inni waaqa kan ture sagaalee foon uffate ifni dukkaana ibsu inaaf inni labsame masiitu nuuf dhalate hundumaa kan araarsu. Nu ol godaanuu nafnu kochoo godhannee ijoollonni Waaqayyo Yesuusin hin faarsina maqaasaa ol qabna kennuufateera leeyya. Nu ol godaanuu nafnu kochoo godhannee ijoollonni Waaqayyo Yesuusin hin faarsina maqaasaa ol qabna kennuufateera leeyya. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yaadoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. Maqaan isaa gursaaf dinqii Waaqayyo abbaa jabaa mootichaan gaafa nagaa sabni dukkaana keessa karaa isaa birmadoome ifaa guddaa isaan arga. Maqaan isaa gursaaf dinqii Waaqayyo abbaa jabaa mootichaan gaafa nagaa sabni dukkaana keessa karaa isaa birmadoome ifaa guddaa isaan arga. Warri sanyii Waaqaa gatiin nutti baafame iddoo qabnaa sabira dukkaana bariisise taa'ee furii keenya garaasaa jiraanneerra. Warri sanyii Waaqaa gatiin nutti baafame iddoo qabnaa sabira dukkaana bariisise taa'ee furii keenya garaasaa jiraanneerra. Garaasaa jiraanneerra. Garaasaa jiraanneerra. Garaasaa jiraanneerra. Misirachuu dhagaa raajiin kan dubbatame biyya furiitti argame baroota baay'ee dura inni abdachiifame Yesuustu nuuf kenname. Misirachuu dhagaa raajiin kan dubbatame biyya furiitti argame baroota baay'ee dura inni abdachiifame Yesuustu nuuf kenname. Warri isatti waamamne gonkumaan balleeffamnu Oromoo bo'aamoodha hundaaf hiika kan ta'e qabnaa goota beekamaa inni ilma Waaqayyoodha. Warri isatti waamamne gonkumaan balleeffamnu
Nukomo fu'amoda Hundafi kakan ta'e Kamna kota beekamaa Inni ilma Waaqayyoodha. Kutaa biyya Yihudaa Beeteleemiin keessatti fayyisaatu dhalate. Hunduu ka'ee alatu humni mootummaa isaati gateetti isaarra jira aangoo du'aa kan cabsu. Kutaa biyya Yihudaa Beeteleemiin keessatti fayyisaatu dhalate. Hunduu ka'ee alatu humni mootummaa isaati gateetti isaarra jira aangoo du'aa kan cabsu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yaaddoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yaaddoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu. In sodaannu yoomiyyuu ergaan inni nuuf dhalate inni jireenya laatu yaaddoo tokkoyyuu hin qabnu waaqarraa maana qabna isa dandeetti gallu.